تفلت جيفة توتال ريسا فيو بودكاست هرس متدري قربرا راندي بني رانا في قمداني قمدا كم جرتنا قاكيرا ناقو ما كيتي كمي توربان غاري دورستي هي توربان بريدا تري وقع فقالتو هاي دنكي كنكيو باي اجايف توربان باي بريدا في نمت تولو إيجا هرس مو ريسا فيو بودكاست قبني داوت توتال جيفة توتال كينياف يعني نجرة إيجا داوت توتيف جيفة توتال كينيا بودكاست كينيا ريسا فيو anga tumra copy kenya takkan hordaftan ka bajawlan ran sinafir e no har kp kawte jal kabne mata drainu nasuf no jinini walt fejna kabamo mata drainu ti hasuf no jinini ade fanna yokinimo ada wju walsimu wanjiro jinini kanaf anasi ada wju walsimu dafje kanaki erufe ada sakamakate mo hasu dande ايه نو تيشرتي ان كيسي ات تيشرتي اداتي نفته اودا قبا اي تكوان اورومو فكاچو بربادا يرا وان دندم تو اودا اودا بركيت اودا ماركتي قبت ماركتي قبتو وانا في يوكني سلا بودكاستي كني هرا اودا جلتي گچو نو توري كاس گچو قبل ترين تفكاتي توري يوكي سابو نو توري يا akasi ngona makara fundura tiwot sinsisna ya sponsor kenya haras mijo coffee da cheers yeah ega da wotot kenya sponsor kenya kabaja yero hunduma kuma bekteni mijo coffee da mijo coffee buna bai ibareda te dan bisani gurgura jiru sanira dakadu ga dire maskala yokin mo dololu gudenat buna bareda dan bisajiru no ofis mo buna kana no ergani nuni akannuti akannuti si ofne podcasti kana hojjenu funta sane jiru dabalataan ammo warren biyya alaajirtan miju coffee ajajichu dhan biyya jijjirtanitti sinif ergu dandawu miju coffee dhugaasin jenna akkas eeno akkuma jalqabaratti janni mata drinkinga harra aadaa wajjin walsimu kan jedhudha aadaanti ati walsimuutti situlfaate jira ammarratti ega aadaa wajjin walsimuun yeroonni kaafnu aada ti tuwalsimtu sun aada maalitin nijedu yero hunduma aada oromo yokin aada sababira yokin aada faranji aada guracha qofoton te ini aada fakenya fi badiya jira tatanani gara magala yero duftu matasa aadan magala adda jechuda aada magala sano jini walbaru yokin walsimu sirra jira ta sababin sa magala ti akkati dubatan adda akkati uffatan adda akkati deeman akkati jiraatan wannundumtu gutuma gututi adda jechu dan ne jechu da kana fa ada sana ujinini wal simu si barbaci sa icha yoroba yemma media wasa kana ramali narga sit fakkata namoni tokko tokko ada bakka jirani ada fakenyaf ada bariya ke saturanta udanda ada nanno ke fakenya ada manta ke sijiran ada amantanis ada mata saqa eye wansi dorkufi wansi hayyemu qaba eye sakana wajinini akata titi dubattu fi demtu fi uffattu fi wan hundumtu sana yero tokko tokko malta usitti fakkate namonni media wasa kana ratti namudata yero baye aadan sambaran fakenya yokin aada badiyumma sambaran akatti namne badiya uffattu kanam badiya nyatu jiraatu fi gafa magala dufani wajinin wanni argan harka jala walda eye jala walayti mal jidani amanu safu gatu da kuni jidani aman sahara ada sahara sana resist go jitu yokinimo ofra do sahara sana safu abu da jidu antokotokomo ada amantan sitifidu tujira ada amantan sitifide yolumma keti kaste ada koti tijette gudatti suni gafa bakawaiti nama birarat targitu mali fakkas goda namni kun jetta jitu Ni kan keti akawan sirriti innati harar giti okim magala media wa sarattar giti or something akasirri internet fulatu fakenyu to konsi kas yero to kona yadada hada warra ko jinini gara dubai kana demne mali kunni dari galana yokinmo bichi karkara galana ratti demne sura ka aturre chiti bashannana tur so ishen kan uffate jirtu bai uffata gababa uffata galana ratti namni ga nanno galana jiru
uffatanni uffachuu qabu yookiin uffachuun irra jiraatu yookiin daakaadhaaf uffata ta'uudha jechuudha. Namoonni hedduun maal jechaa turanii haati manaa kee safuun eegduu maaliif safuun eegne qullaa deemti or something waan akkasii kaasaa turan. Kana gaafa laaltu aadaan Oromoo fakkeenyaaf akka Oromootti yoo fudhanne galaana hin qabnu. Kuniyyuu hubannoo cimaadha. Galaana hin qabnu. Galaana hin qabnu. Galaaneessa jiran jiru. Biyyi kunuun qabdu galaana. Itoophiyaanuu galaana hin qabdu Oromoo miti jechuudha. Oromoon immoo lafa laga qabna. Hora dha arsadeenfa. Haroo qabna. Haroo. Haroo yookiin arsadeenfa ammoo hora isheen baay'ee xiqqaadha. Haroo qabna akka laangaanoo fa'a. Yoo xiqqaate namni laangaanoo jiru ammoo qullaa deemtii siin hin jiru. Namni naannoo laangaanootti dhalate. Yookiin naannoo laangaanootti guddate. Maaliif yoo jette naannoo laangaanootti namoonni faranjiinis haa ta'u namni magaalaatii deemu wayyaa bakka sanatti daakuudhaaf ta'u wayyaa gabaabaa ta'uu danda'a kanneen qaama isaanii mul'isu ta'uu danda'a bakka sanatti waan ta'u kan uffatan qabu waan ta'eefi argaa waan guddataniif qullaa deemanii yookiin kun safuu cabee maal maal jechuu dhiisuu danda'u. Namni tasuma waan akkasii argee hin beekne garuu miidiyaama hawaasaa irratti argu tokko jajjisi gochuu danda'a yookiin immoo maqaa si balleessuu danda'a yookiin waa'ee kee dubbachuu danda'a. Maaliif jennaan argee hin beeku sanaan dura. Qarqara galaanaatti yookiin naannoo biichitti maaltu uffatama? Maaliif uffatama? Tokkoffaa maaltu uffatama? Maaliif uffatama? Waaqayyo sitti mul'isu gaabii uffattee bullukkoo uffattee bishaan hin daakutu. Gaabii uffattee yookiin bullukkoo uffattee yookiin aadaa Oromoo saddeet uffattee galaana keessa hin deemtu. Maaliif jennaan hin ho'as hamma argite weezer kondiishiniin isaayyuu haalli qabatama qilleensi naannoo sanaayyuu hin murteessa. Noorweey baay'ee biyya cabbiitti immoo dhaqeen qullaa deeman jettu. Sii galee? Baay'ee yeroo cabbiitti jechuudha. Yeroo ho'aa jirus qullaa deemuu danda'u. Kanaaf akka faranjiitti amma aadaan naannoo sana wajjin wal qabatee jiru amma yeroo baay'ee yeroo naannoo baay'ee ho'i dhufu wayyaan fufurdaan duraan gurguramaa turan gatiin isaanii rakasa. Hin barbaadamu yeroo sana. Because namuun bitatu waanuma haala qilleensa naannoo sana wajjin jiraata waan ta'eef yeroo wayyaan gaafa qabbanaa'uuf jedhu immoo wayyaa fufurdaatu gatiin isaa dabalaa deema jechuudha. Kanaaf aadeffannaan aadaa wayii wajjin wal baruuni yeroo tokko tokko odeeffannoo dhabuu irraa madda. Odeeffannoo dhabuu. Namni naannoo kana jiraatu maal uffata? Uffata akkamii uffata? Akkamittiin jiraata? Akkamittiin dubbata jennee beekuu dhabuu? Faranjiin maaliif akkas gootii? Akkamittiin akkas gootii? Eessaan baatii? Eessaan galtii? Kana sirriitti understand gochuu nu gaafata jechuudha. Akkuma silasiin jedhee namni magaalaa jiraatu. Baadiyyaa jiraachaa ture gaafa magaalaa dhufu namni magaalaa waan itti godhu. Namni magaalaa manuma fincaanii illee deemu qaba bara. Maanni waan adii xiqqoo tokko irra taa'anii mana fincaanii taa'aniyyuu nama naan jedhee hin beekamu. Bakkee keessatti bartee mana wayii tokko keessatti kun mana fincaanii jedhanii mana xiqqoo tokko yoo sitti agarsiisan imaajin maal akkasitti dhagahamu sirrii miti jettee yaadda. Kanaaf isa wajjin wal baruu al tokko tokko argitee yoo ta'e mana fincaaniitti. Mana fincaanii gaarii isa kan silaa irra taa'anii fayyadamanii namni kopheedhaan yeroo itti ol ba'u argitee beektaa? Kopheedhaan asii olitti ba'anii sammuun isaanii maal beeka ammayyuu mana fincaanii yoo xiqqaate sarara taa'an garuu isa akkasittiin taa'an miti jechuudha. Akkasittiin taa'uun akka sirrii hin taane tokkotti yookiin akkasittiin taa'u jedhee namni itti himee hin jiru. Viidiyoo irraa argan hin jiru. Miidiyaan namatti himu hin jiru. Kanaafi aadaawwan akkasii akkasumatti fakkaatan. Mana fincaanii gaafatettu maalii yaadadhee naannoo baadiyyaa keessatti mana fincaanii ijaarradhaa qulqullina keessan eeggadhaa jedhanii barsiisuu gaafa deemanii maal jechuu barbaadde wanta badaan hojjadhuuf mana ijaaramu waan mana ni ijaaru waan mana fincaanii fi. Waan balfa kana akkamittiin mana ijaaranii walitti qabattu. Anda yaadadhaa magaalaa kana keessatti. Baran dura Finfinnee dhufee kutaa 11ffaan baradhaatti fakkaata abbaa koo wajjiniin Finfinnee dhufnee konkolaataa yeroo manni fincaanii guutu nama harkisu tokko jira miti waan akka boottee wayii takka konkolaataa sana argee ilaali konkolaataa kanaa naan jedhe abbaan koo maali konkolaataan kun ala damma guuraa naan jedhe.
damma gura dukuma damma gura jire damma makane sargatu something jire gafanna border lucky konkolatan kuni lamma biye kenyetti morgite amma fakenya anamma magalati kostan guddade magalati kosun namni badiya manafinjani ngabu bakke dumatti fayedama yoki muka jalatti yoki bokollo kesatti or something you know fayedam namni magalammo yoti qate mana ijarama way tokko kesatti mana finjani way tokkotu jira acci mana finjani sanratti fayedam kanaf nambe kanambe ku mana finjani kesatti fayedamuda gafa gutun cufta kambira qotat male ke sarkisu wonder ke famu sinju ant ke sabu baye jante sarkisu sarkisu wanadumte kanafi oma wan mana finjani akasumot bakka kanambe mana finjani kamna hinguta ani sima kanambe ka biyot debifta iddo biramu dagta yechure kanaf finfinne ga fannufu mana finjani kesa harkifama yenna nagalu didenu kunu ada rafar ada nanno sanjir wan hara nanno tokotte beknu nanno kambrawjinini baye garagar makabat kun baye fakkenye tediko just wanu mamutano jirenye kenyira kafne mare wan baye kachu ndinda garu adif ada sana simachu yokin afan ingilifatin acculturation jiran kun akabitin ifsama mo faranjin af mal jidan hi kan me wan sana eno amma ada silaka kasaturi ada magafa jannu namni ada duda jade weiti gudda kenna fi yokan akka wanta baye gudda to kotilal ada wanta salpa de cha jira ton tani garu adan bersi fatu mada wanti kamiyu ada tauni danda wali galani dum gochu wali galani manamu tokko bersi fati wanta redebe goduda jachu ada kan jaram amma fakenya adan hoji jiramti gafa mana hoji tokko senu adan iddo hoji sana jira namni ada jade wanti chonu batu mana hoji gafa demnu kanagona sanagona jada male jacha ada jadu sana hoji walin qapsisu garu ada gafa nu barsifata wanta radadebine gonu tokko kan biye tokko to udanda kan sabato tokko to udanda kan individuali na matokko to udanda wanta radadebidan tasifamuda jechuda ade fachisu yokan acculturation ga fajennu mo akata nemmi tokko ada sana wujin welsimu yokan akata nemmi tokko ada durabare ofisatti juracha ture tokko geddare yokan ada hara wujin itti welsim si sudanda wuda jechu geddaru disu malu danda garu ada hara kisa akanitti seni itti injratu da jechu acculturationing kana kara afur na mitokko ada hara kisa timakamu danda jedani tu tilmamu inni jal qabai assimilation jechun ada hara tigalle sana gutuma gututti fudachu awanta kan yero bai social media ratti nanarga ya yero derbes dubanni rawan social media kan ratti namito ko gafa godu malif gode sa dufi mal mulisuf barbari je namito ko hundi kenya tun gafati fudanni makan trend ni jadam tiktok yero juru kunis kan afnu ka kase yero jade yad trendi da timakamu qabna inu mata an wanta salatani ma argamna so assimilation gafa jannu wal fakkechi sun sakana dalchura visual meaning isayon beku bade wal fakke famojin wal fakka tini gutumat wanduran qaban gaddisani gutututti sahara sanata ujechu eyi ni harasun sirriakate ni kan ofis sirriakantane gatujechu ini tanu marginalization ida marginalization ini kan ofis kan hara namito kotoko addada namisun gafa jedamu jiram society kenya case sheen wan shees na mangalu addada kan shee namijadamu tokko jira namunna kasakasi ada sahara sun fudatani kan sabasani yo kan ofisani duris bada timmatanani karum matasani namot jiratan ada hara ke sagalufis wori rakatan kan sanis wori kabachu rakatan namunna kasis jiru ade fachisu kan keesa initano integration ida integration ini inni hara suni garina ta udanda ajani samu bana qabachu sahara sanaf kan ofimmo sirritti kabajani duka jiraachuu dha jechuu dha kan saharaatti galan sana keessattis gutummaa gututti galani ngalamu kan ofisanas gutummaa gututti ngatamu lamaan saani nama walsimsiisee deemuu danda'uu dha jechuu dha initti aanu separationii dha namoota kan saani duwwaa qabatanii jiraatan kan saharaa keessa galani akka dogoggoraatti warra ilaalanii jechuu dha namoonni tokko tokko ma biyya alaa gaafa deemanii warri gutummaa gututti fudhataman akkuma jiranitti ta'e warri mu biddeeni maleenya du anyaati faranji kun nanta u an beli endu amaleenya tsari nanta utuma dam damani yalini jechu
akka kanattis aadeffachiisamuu ni danda'ama. Namni tokko akka kana namni tokko tokko akka kanattis ni aadeffama. Garuu isa kamtu gaariidha jettee yaaddaati? Ani integreeshiniin gaariidha jedhee nama na. Ani amma aadaa biyya Itoophiyaas yookiin aadaa jechuun magaalaa xiqqoo sanatti beennu baay'ee isaa dhiiseera. Waan nam fayyadne baay'ee isaa. Yookiin waan amma applicable hin taane. Amma hojiirra oolchu waan hin dandeenye. Isteetuma isaa ammayyaa kana fudhattaa jechuudha. Garuummoo afaan koo hin dhiisne, aadaa koo waan biraan dhiifne yookiin amaleeffannaa safuu Oromoo keessa jiru baay'ee isaa immoo hin dhiisne. Dabalataan immoo yeroon biyya alaa dhaqu immoo akka warra biyya alaa sanattanii jiraachuu barbaada. Maal jennaan biyya alaatti qumxaa uffatu taanaan qumxaan uffadha. Biyya sanatti waan haphii uffatu taanaan haphiin uffachuu qaba. Waan furdaa uffatu taanaan immoo furdaan uffadha. Maaliif jennaan biyya dhaqe sanaan fakkaadhee hojjedha malee lakkii ani biyya kootti bullukkoon uffadha jedhee dhattee biyya sanatti bullukkoo uffachuun sirra hin jiraatu. Garuu maali aadaa konnisu. Anamma fakkeenyaaf walgayii idil addunyaa hedduu isaa dhaqeera. Walgayii idil addunyaa yeroo dhaqu gaafa aadaa koo agarsiisuu barbaadu aadaa Oromoon itti agarsiisa. Aadaa Oromoon uffadhee dhaqa. Oromummaa kun calaqqisiisa. Oromoo ta'uu kun addunyaadhaaf hima. Maaloodhaati yeroo wanna sana uffadhu ati maali? Uffata kee maali jedhanii akka isaan na gaafatan daandii baneen dhaqa. Uffatoota akkasiitti kan uffadhee dhaqu. Akka isaan na gaafataniif jechuudha. Yeroo sana Oromoo kan ta'e biyya Faranjiis dhaqu akkan danda'u. Isaanii waliin haasawu akkan danda'u. Isaan waliin walgayii idil addunyaa kamiyyuu hirmaachuu akkan danda'u. At the same time ammoo Oromoo akkan ta'e. Nama Oromoo biyya Itoophiyaa jedhamtu irraa isaan bira dhaqe akkan ta'e itti agarsiisa jechuudha. Amma namni tokko tokko aadaa isaa akkasii agarsiisuun barbaadu. Innis akkuma Faranjii wayii aadaa biyya wayii uffatee yookiin waa'ee eenyummaa isaa afaan isaa aadaa isaa tun agarsiisiin bakka wayii dhaqee deebi'uu danda'a. Nama hedduutu deebi'uu danda'a. Isa sanan godhuun personaali maal jedhaan integreeshiniidha. Aadaa addunyaa wajjiniinis aadaan koo akkamitti wal simuu danda'a. Bakka akkamitti wal sima. Fakkeenyaaf konferensii beest dippiloomaat jedhamu tokko yeroo baay'ee deeman ture. Opening ceremony qabu yookiin baniinsa qabu. Diinar gaalaa jedhanii irbaata sagantaan sun ittiin jalqabu. High protocol warri UN keessaa kan irratti dhufan ambaasaadoroonni biyya adda addaa kan irratti dhufan waan akkasiitu jira jechuudha. Gaafa sana maalin godhaa akkuma nama kamittu suufiidhuma hammayyaa uffattee karabaatii godhattee pirootokoolii guutuudhaan waanuma addunyaan sadarkaa addunyaan itti gootu sanatti akka sanattan dhiyaadhaa jechuudha. Gaafa kaan garuu gaafa aadaa koo agarsiisuu barbaadu lafumaa ka'eeyyuu aadaa koo nan agarsiisa. Akka carraamoo konferansicha irratti immoo kaalcharaal deetu jira. Guyyaa aadaa keetti agarsiistu jira. Gaafa aadaa kee agarsiistu immoo aadaa kee agarsiifta jechuudha. Kanaaf yoo walitti wal simsiiste amma fakkeenyaaf namni baay'een kan natan masila marginalizeeshinii namni baay'ee yookiin wallaggaa dhufaa burraayyuu dhaabbata. Finfinnee hojjetaa manatti garuu burraayyuutti gala. Maal jennaan warra magaalaa kana wajjin dhufee magaalaa walakkaatti amaariffa dubbatee akka warra kaanitti jiraatee. Manni kiraayisii gatiinsa qaaliidha jedhee yaada. Uummata walakkaa wajjiniin jiraachuu hin danda'u. Nama Oromoo iddoo afaan Oromoo dubbatamu qofan jiraachuu qaba jedhee yaada. Irraa baqata. Namni tokko tokko immoo akkuma sila jettee assimileeshiniidhaan. Afaan Oromoo haasa'u. Dhufee Finfinnee galee afaan Oromoo dubbatu. Oromiyaa xiqqoo xiqqoo siin jechuu danda'a xiqqoo ture. Guutuutti mucaa wayii tokko. Hojjettu mana namaa taatee Finfinnee kana dhufte na yaadadha bara durii tokko biyya keenyatti deebitee dhufte. Wallaalte. Afaan Oromoo mindinnoo buddeenaa mindinnoo jechuu jalqabsiisee gala. Kuni guututti of gatanii aadaa biraatiin bakka of buusuu jechuudha. Bakka dhaqxee sana 100% fakkaachuudhaaf dhama'uu. Amma waanuma Finfinnee fi Oromoo fi Finfinnee acculturationii magaalaa kana jiru yoo tuulaalleemu namni tokko tokko anamma personaali afaan amaariffaa beeka
warana faana maarifaatti dubbadhu sirriitti faana maarifaatti dubbadheen waliigaleen waanan godhachuu qabu godhadhee darba warana afaan oromoo wajjiniin dubbadhu nan dubbadha finfinnee keessattis booleettis abbaafeettis afaan oromoo nan dubbadha oromoo ta'uu kanan agarsiisa uffata aadaa koo magaalaa kanatti nan uffadha finfinnee keessan jiraadha laphee dhiibeen deema jechuudha aadaan koos afaan koos eenyummaa koos finfinneen wajjiniin wal simsiisee man deema namni tokko tokko akkasiin jedhu dhufee afaan oromoo dagatee asumatti galee oromummaa isaas dagatee guutummaatti nama biraa ta'e akka ijoolleen isaanii amma dhalatan tokko argitetti yoo ta'e abbaatee jechila ni alchilim waan akkasiifaa dhufu jechuudha. Warri tokko tokko immoo tasuma afaan amaariffaa barachuus hin barbaadanii dubbachuus hin barbaadanii finfinnee jiraachuus hin barbaadanii baqatanii burraayyuutti galanii yookiin sulultaatti galanii somewhere ferii ferii moggaa moggaa jiraachuu achi dhaqanii jiraatu hin dhufu homaa tokko iyyuu hin godhanii jecha inni kunis sirriidhaa jedhee hin amanu jechaadha. Kanaafi wantoota akkas akkasii kana isa baqatus isa dhufee liqimsamus isa immoo moggaa dhaabbatus ta'uun nurra hin jiraatu giddugaleessatti aadaa keenyas qabanne aadaa faranjiis irraas waan nu fayyadu amma guyyaan haadhaa haa kabajamu. Guyyaa faranjiitti siin jiru. Maa rakkina qaba haadha atis haadha qabda. Yeroo gaarii walirraa fuudhamee. Maa rakkoon qaba addunyaa guutuu walumarraa fudhachaa bahe. Guyyaa haadha kee haadha koo siin jaalladha jettee guyyaa kabajji yoo kabajje maal rakkoonsa. Guyyaa jaalalaa yoo kabajje maal rakkoonsa. Sii galee waan aadaa oromoo kee guyyaa irreechaan kabajja. Guyyaa galateeffannaa oromooti. Guyyaa itti faranjiin abbaasaa galateeffattu yoo kabajje maal rakkoonsa. Kanaafi of dhiibuu warri barbaadanii. Garasa sanatti si dhiibu siinis sirrii miti akkamitti akkas goota aadaa faranjii jala fiigdaa maarree maarree siin jedhanii si dhiibu akkas siin jedhanii kaan immoo amantii hojii waa wal qabsiisu kun amantiin kun ayyamu safuu keenya gattee maal maal jedha kanaafi walumaa galatti akkaataa nuti amma ittiin deemaa jirru kanaan aadaan keenyas otoo hin gatiin aadaa kan biraas guutummaa guutuutti fudhannee otoo of hin gatiin giddu galeessatti aadaa ormaarraa waan nu fayyadu fudhannee. Afaan barachuu yoo jiraate nurra jiraate afaan sana baranne isa fudhanne walumaa galatti immoo bakka jiraannu wajjiniin warri tokko tokko immoo diyaaspooraa ta'ee biyya kanaa bahee waggaa baay'ee biyya alaa jiraate waan tokko tun jijjiirame jakkeettaa isaa dura uffatullee tu istaayilii isaa jijjiiree deebi'ee dhufa. Tokko tokko immoo asuma deemee waggaa tokko booddee gaafa deebi'ee dhufu qumxaa wayii uffata ganna keessa bara qumxaa uffata. Manatsarii gurraacha itoo bokkaan roobuun ilaaltee mabartaani. Manatsarii gurraacha uffatee keeppii galagalfatee yemmeen maaloo afaan oromoo iyyuu sitti dubbattu bakka yemmeen siin jechuu jalqaba. Afaan oromoo dubbadhataanii dhufte afaan oromoo ingiliffa makuu rakkoo qabaa jechaa miti nus makaa jirras ta'inni garuu guututti bakka akka waan afaan oromoon sirkaa badee wayii takka jechaa dubbachaa. Wannaa gochuun sirri jira tokko tokko maaloodha jechaa dhufu immoo mujjee dhufu immoo akka biyyaa baateetti achumatti immoo jiraachuu hin qabdu waan biyya sana jirus fudhatte waan asii qabdus immoo qabatte ijoollee keessa akkuma sanatti guddifachaa deemu sirra jiraata. Akkuma jetteedha lamaan isaayyuu baay'ee dhiibbaa wanta namarratti uumudha. Hawaasummaa keenya keessatti dhamte akkalchireeshinii magaafa jennu jireenya hawaasummaa nuun qabnu keessattidha yoo nama wajjin walii gallee nu hojjennu ta'e dhiibbaan isaa numarrattidha jechuudha deebi'ee abbaa koodhaan gaaf tokko namootuma biyya keenyaa ta'anii qomoo addaa kan ta'an wayyaa aadaa isaaniitu baay'ee natti bareede ittiin agarsiisa kun hin bareedu yoon bitadhe yoo innaan gaafuma sanagaa anaafati. Dambaaniiru. Abbaaf mucaa ta'uun keenya gaa rakkisaadha baay'ee kan uffattee naannan jedhu dhuguma isaa jedha jechuun. Jechumaaf jedha tuun taane. Siluuluu danda'a sirrii. Tuun dhaqeeffadhee dhufeeti waan dis-onna godha bakka ijoollummaa makoo wanta deebisee hin tineerudha. So I don't think akka kanatti jireenyi wanta baay'ee hin dhiibama jedhee. Jenereeshinii keenya kanarratti baay'een keenya warri jenereeshinii kanaa. Hin fakkaachuu fi yaalii goona isa keessa gallu kana kan faranjii isa ta'u kan qomoo saba biraas biyya kana keessa jiran isa ta'u fakkaachuu irra jirra garuu stiil wanti nu fudhanne tokko tokko immoo affeektu nu godha maatii keenya irraati garuu wanta hundumaa intagireeshiniidhaan waliin simsiisne kan keenya tungatiin odaa keenya suffachaa afaan keenya saasa'a kan isaanii keessaa immoo wanta gaggaarii yoo fudhanne jireenyi keenya jireenya baay'ee fooyya'ataa jennee ergaa dabarsan. Ammatii odaa uffattee jirta fashinable baay'ee bareeda odaan irra jira gaafa hundumaa garuu uffachuun sirra jiraatu
kanaduba guya guya afunduma baka sabunuma ma jette guututti garama galgala wanuma oda qabu qof wanuma laba qabu qof fottatana still lamayu marginalization isa nakesa info you have need to gafa kanimmo wan faranji bareda sa argannan ofachu sirajirat you know well sim sister to them tamale gutu gututti stannani enisi iba mata satu sirat qabat psychologically illaychu gutu gutu tis fudatana nakasi kanafi jolle kenya le yero gudifnu akoma tamajette you know muzika amana mitokoto kafana romo male sin nagefet muzika you know ada la instrumentin tabata muyujra ada sababra kesa yoka muzika sababra kesa kanaf oromo kesa njire instrumenti addada jira sami saut gocha jira jachu yeah one by emc go na male yero kani ai kan ko qofa jettu wan baye addunyan qaburra mi si go tachu wan baye sitti hafutu jirachu kan motto tasu nirajiro wal sim sister da demu kan sirajira isa kan oromo sim fudatta muzika oromo siritti dagge faddun mfudatta muzika fakenya famana marifan jiratan dagge faddu rakongo akata san sirbin ergasa ta udanda you know yedelon sa sitti tolu danda umara konjur kani malikune kani انغليفاتانا انغليفار روان فدتو هيدو تير يسرى فدتي ادابت غوتي وان سابكيتيف اولتي تو باي انجراچو دندا كنب ولو ما غلطتي ادا دودا اتيب دالني فيتي غودني اكوما جيروتي قبچون غاري تاي كان سابنو چينا جيراني كان اولوتا كينيا تو دندو كان زابوتا ولين جيرانو تو دندو بيي الا ديمني جيران نايوتي يوكن گيني ديبي نايوتي kan saba sana ojininis akamti wal simsifne jiranna yojenne male hanko qofas yojenne baye nu demsi su isu danda kan masani mo gututti fudanna su yojenne mo nu demsi su isu danda kanaf giddu gale setti jirenyo ofiga ofunga rida garummo ada saba kesa jiratani mo sirriti betani fudachun baye magari jirenya da eino sirriki jatte ya digara gara na maujin sheri gonu jirenya kenya gabisa yadanammi tokko qabo kan nun qamne hanqo kenya nu gutade majate if banatani yada banadan namota duka jiranu duka hajiranu jener ga kenya dabarsan risavi podcast idani topicin kenya harra kana fakkata tri wanta hafi jettu yokabatti tedabaliti ngolabna ega kuma argitanane si qobi kana kana kenya do fefi no of culture sinin jira aka ada kenya ti of culture singa fanne jel kabunu ratirate garu ada faranjin fudadde jirena kaste yani se kaste un kamu jechura ergan kenya ni duma bakka wa gochu kamnuti bakka sanatti wan gochu kamnu sanagone ummata wajin jirachu kamnu jirini se integrationi umne walin jirachu gari umunna rejirata ada sabota wajin jiranu biye wajin jiranu jinin wal simsifne madalli jirenya kenya egu dandenya jinne erga sa duma sinif dabar sinna reserve your podcast kan torban kana kana fakka ture torban dufumo akasuma mata dure ibratin walit kan debinu ta saganta kenya mo sponsor gochu dan kan walin turani warami ju coffee ti galato majenna nam torbani no atasu nagatte